Harkifuni asham akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota televiizyinii FIB egaan kanaan dura yeroo dheeraaf maqaa dirree ispoortii jedhamuun sagantaan xiinxala ispoortii televiizyinii FIB irraa isiniif tamsa'aa ture maqaa haaraa ispoortii FIB jedhamuun kan tuuta ispoortiin FIB kana booda torbanti guyyaa lama karaa televiizyinii FIB gara keessan kan ga'u ta'a nu waliin turaa isiniin jenna. Sportiin FIB keenya har'aa dhimmoo ispoortii biyya keessaaf biyya alaa xiyyeeffannoo barbaadan irratti waliin marii taasisaa kan turru ta'a. Biyya keessaa waa'ee filannoo pireezidantummaa Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa kan laallu ta'a. Filannoo pireezidantummaa Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaaf kaadhimamtoonni sadii foomaniiti kan jiran Oromiyaa irraati. Pireezidantii Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa kan ta'an Isaayyaas jira. Federeeshinii Kubbaa Miilaa Amaaraa irraa immoo Malaakuu Faantaa akkasumas Federeeshinii Kubbaa Miilaa Dirree Dhawaa irraati. Tokkichaw Alamayyuu sadan isaanii beekamaniiti kan jiran hagayya 22 filannoo pireezidantummaa Itoophiyaa walgahii Gondaritti taasifamuutiin kan beekamu ta'a. Gara laatti yoo baanu Pirimeer Liigiin Ingiliz bara dorgommii 2022-2023 kaleessa tapha Arsenaalii fi Crystal Palace Selhurst Park irratti taasisaniin jalqabeeti kan jiru. Har'as taphoonni tufanii taasifaman jiru. Waa'ee kilaboota filatamoo ta'an irratti marii kan taasisnu ta'a. Waa'ee Tottenham, waa'ee Manchester United akkasumas waa'ee Chelsea bal'inaan kaasnee ilaaluuf yaali taasisna. Hamma xumura qophii keenyatti akka nu waliin turtaniif isin affeerreerra. Nu waliin turaa isiniin jenna. Akkamitti jirra? Egaan gara dhimmoota keenyatti taaseenu Federeeshiniin Kubbaa Miilaa Itoophiyaa pireezidantii filachuuf egaa yeroo ammaa kanatti eeggadda kaadhimamtoonni isaanii beekamaniiti kan jiran. Oromiyaa irraati kanaan dura waggoottan sadan arfan darbaniif Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaatti pireezidantii ta'uun tajaajilaa kan turan Isaayyaas jira. Amaaraa irraa immoo akkasuma nama tokko Malaakuu Faantaa. Federeeshinii Kubbaa Miilaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa irraas nam tokko filatamanii kan jiran Tokkichaw Alamayyuu kanaatti hidhatti egaa Federeeshinii Kubbaa filannoo pireezidantummaaf kaadhimamtoonni dhiyaatanii turan Federeeshinii Kubbaa Miilaa Affaar irraa nam tokko kufaniiti kan jiran kanaatti hidhatti immoo Gazzahaany Waldee akkasumas Federeeshinii Kubbaa Miilaa Harar irraati. Toon filatamiin afaniiti kan jiran Federeeshinii Kubbaa Miilaa Affaar irraati Ali Imraa Muhammad turani kan filatamanii turan waggoottan sadan darban dabalatee waggoottan 12 darbaniif qaama hojii raawwachiistuu Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa keessaa tokko turani akka dambii keewwata 40 dambii Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa lafa kaa'ee jiru keewwata 40 caqasamee jirutti waggaa sadiif bara hojii sadiif jechaadha pireezidantoota garaagaraa sadii jalatti Isaayyaas jira dabalatee Junaadiin Baashaa fi akkasumas Sahaaluu Gabrawald jalatti qaama hojii raawwachiistuu Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa keessaa tokko akka turan yaadatama. Isaan sababa kanaaf kaadhimamtoota Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa keessaa tokko kan ta'anitti kufaniiti kan jiran waan fedheef waliyyannoo galfataniiti kan jiran. Gazzahaany Waldee akkuma kanaan dura beekamu Harar irraati bakka bu'anii Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa irratti akka hirmaatan beeksisanii turani kan isaan beeksisanii kanaan dura Federeeshiniin Kubbaa Miilaa naannoo Harar xalayyaa gara Kubbaa Miilaa Federeeshinii Kubbaa Miilaa koree filachiiftuu Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaaf erganiin obbo Gazzahaany Waldee akka isaan bakka bu'uu hin dandeenye xalayyaa erganiitiin bakka nu buujanii kan jiran isaanillee waliyyannoo galfatanii kan jiran qaama komii gara koree filachiistuu Itoophiyaatti Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaatti komii dhiyeeffatanii kan jiran. Inumaayyuu kilabuun dirqama bakka naannoo sana keessatti dhalachuun sirraan eegamu naannoo Oromiyaa keessatti dhalattee naannoo Gambeellaa Federeeshiniin Kubbaa Miilaa naannoo Gambeellaa bakka si buusuu danda'a. Wantichi duubaatiin deeggarsa nama kanaaf gochuu dandeenya waan jedhamu malee bakka bu'iinsa akka hin taanetti beekamaadha. Haa ta'u malee obbo Gazzahaany Waldee kanaan dura osoo Harar naannoon Harar bakka si nu bu'a jennee yookiin immoo si deeggarra jedhanii kennuufii dhiisaniiru ta'ee naannoo biraarraati carraan isaan fudhachuuf qaban olaanaadha ture garuu erga fudhatanii isaan waliin turanii isaanis hin mijeeffatiin isaan kana afaan bakka na bu'u yookiin immoo sagalee naa kennu jedhanii eegaa turanis haa ta'u garuu ergoota yeroo galchiin dhumeen booda xalayyaa isaan gara koree filachiiftuu Federeeshinii Kubbaa pireezidantii Kubbaa Miilaa Itoophiyaatti ergameetiin guutummaan guutuutti keessaa akka bahan ta'aniitu kan Isaayyaas jiran yeroo lammaffaa dhiyaatanii kan jiran kanaan dura Jimma irraa kaaseetii kan isaan beeknu pireezidantii Waldaa Kubbaa Miilaa Itoophiyaa
kan turan Isaayyaas jiraanis qaama kaadhimamtoota kana keessaa tokko ta'anii kan jiran waggoottan arfan dabran keessatti yeroo milkaa dabarsan jechuun hin danda'ama. Isaayyaas jiraan hojii pireezidantummaa Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa irratti jechaadha. Yoo ilaaltee fakkeenyaaf waggoottan afran darban gaggeessummaa isaaniitiin Kubbaa Miilaa Itoophiyaa irratti jijjiiramni jira jechuun hin danda'ama. Tokko fakkeenya fudhattee Itoophiyaan turtii waggaa 8 booda waancaa Afrikaa Kaameruun qopheessitee bara 2022 yeroo darbee dorgomaa tureen Itoophiyaan irratti maatiitti kan turte. Kanaati alatti Kubbaa Miilaa Itoophiyaa irratti liig kaampaaniin yookiin immoo waldaan aksiyoona liigii kaampaanii Pirimeer Liigii Itoophiyaa hundeeffameeti kan jiru. Kun mirga kilaboonni mirga ofiin of bulchuu akka argatan taasisaa. Mirga liigii isaanii ofiin of bulchuu kilaboonni hundumti isaanii jechaadha. Fakkeenyaaf yeroo ammaa kanatti Pirimeer Liigiin Itoophiyaa kilaboota 16 kan hirmaachisu. Kilaboonni 16 kun iyyuu akka qaama miseensi tokkotti waldaa aksiyoona Pirimeer Liigii Itoophiyaa ta'aniiti kan jiran. Kun egaa faayidaa isaan argatan jira. Dabalataan immoo DSTV mataansaa taphoota Pirimeer Liigii Itoophiyaaf kallattiidhaan tamsaasa akka kennu haguuggaa akka kennu kan taasifame waggoottan lamaan darban keessatti amma waggaa sadaffaaf fulbaan irratti Pirimeer Liigiin Itoophiyaa DSTVtiin tamsa'a waggaa sadaffaaf kan tuuta. Kun illee kan taasifame kun ta'uu kan danda'e Kubbaa Miilaa Itoophiyaa sadarkaa idila Afrikaatti kavareejii akka argatuuf shoorri pireezidantii Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa amma Isaayyaas jira kan dagatamu miti. Yeroo bu'a qabeessa yeroo piroodaaktiif ta'e dabarsan jechuun hin danda'ama. Homaa gaaffii hin qabu obbo Isaayyaas jira Kubbaa Miilaa waliin walitti dhufeenya waan qabaniif kanaan duras akkuma beekamu kilaba bulchiinsa Jimma Abbaa Jifaar waliin turan kan isaan hojjechaa turanii Kubbaa Miilaa hojjetanii waa ta'u malee faallaa kana pireezidaantoonni sadii kaadhimamanii hirmaatan kun garuu lama yoo ilaalte guutummaan guutuutti Kubbaa Miilaa waliin waan walirraa fagaatanii jiran fakkaatu. Yoo ilaalte tokkichoo Alamaayyoo yoo ilaalte biizinesii yookiin immoo daldala irratti kan isaan xiyyeeffatanii jiran inumaayyuu taaksii kan jedhu isaa ispoonsara Direedaawaa taasisee kan jiru kana abbaa qabeenyaa isaan kanaati. Hagam Kubbaa Miilaa waliin walitti dhufeenya qabu ni jedhu akkuma gaaffii ta'ee jiru ta'e akkasuma gama biraatti yoo ilaalte obbo Malaakuu Fantaanirree akkasuma kanaan dura ministeerota garaagaraa ministeerota ta'anii biyya keenya kana tajaajilaadha kan isaan turan ammas naannoo Amaaraas tajaajilaadha kan isaan turan akkasumallee hundeessaa baankii Amaaraa keessaa gahee tokko warra qaban turan ammas pireezidaantii ta'aniidha kan isaan itti fufan namni kun haa ta'u garuu Kubbaa Miilaa waliin walitti dhufeenya bulchiinsaa fi Kubbaa Miilaa garaagarummaa qabaachuu danda'a. Of course bulchiinsa irratti ga'umsa olaanaa agarsiisanii ta'uu danda'a. Bulchiinsa kanaan dura yeroo ministeera irratti turan hojii gaarii hojjetanii ta'uu danda'a. Garuu Kubbaa Miilaa waliin hagam walitti dhufeenya qabu yookiin immoo beekumsa Kubbaa Miilaa hagam qabu ni jedhu gaaffii biraadha. Sababni isaa Kubbaa Miilaa beekumsa sirna biraarratti qabaatteetiif sirna biraarratti immoo yookiin immoo bakka biraatti beekumsa gahaa qabaatteef bakka biraarratti beekumsa gahaa qabaachuu ibsuu dandeessa. Sababni isaa beekumsa ati achitti qabdu guutuu yoo ta'e iddoo kanatti haga tokko beekumsi kee kun yookiin immoo hojiin ati hojjettu beekumsa kee wajjin wal qabatee waan deemuuf gufuuwwan quunnamuu danda'u. Haa ta'u garuu hagam Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa kana gara fuulduraatti butuu danda'u. Sababni isaa beekumsa Kubbaa Miilaas qabu guutummaan guutuutti waan beeknu qabnu Kubbaa Miilaa garuu kanaan dura hiistoorii isaanii yookiin seenaan isaanii kanaan dura isaan duuba amma ka'ee jiru Kubbaa Miilaa waliin walitti dhufeenya akka hin qabnedha kan inni kaasu. Isaayyaas jiraanii waggoottan arfan darban keessatti yeroo bu'a qabeessa ta'e yeroo warqaa dabarsan jechuun obviously yerootti aanuufis kaadhimama ta'anii dhaachuunsaa akka cubbutti akka yakkaatti ilaalamuun qabu. Maaliif nama hojii gaarii hojjetee waan ta'eef hooggansa itti gaafatamummaatti kennameef waggoottan arfan darban keessatti waan bu'a qabeessa ta'e wanta ija qabu tokko agarsiisaniiti kan jiran. Garuu ammas taanaan kan isaan irra fooyya'aa ta'e yoo dhufe iyyuu hin jibbamu. Garuu CV isaanii ilaalamu namoonni namatti caqaste kun Malaakuu Fantaa dabalatee tokkicha Alamaayyoo Federeeshinii Kubbaa Miilaa Direedhaa irratti kan dhiyaatan jechaadha. Isaan kun baakgiraawundii isaanii tarii Kubbaa Miilaa wajjin walitti dhufeenya isaan qaban yookiin immoo amma kanaatti industirii Kubbaa Miilaa keessatti hojjetanii hin beekan jennee qeequu dandeenya ta'a. Anyways garuu Isaayyaas Jiraa fakkeenya fudhattee immoo Jimma Abbaa Bunaarraa kaasee Jimma Abbaa Jifaar keessatti kilaboota sadarkaa dursuutti illee hojii pireezidantummaa kilabootaa irratti hojjetanii darbanii kan jiran. Kana jechuun Kubbaa Miilaatti dhiyoo turan namni kun Kubbaa Miilaa sadarkaa gajjallaa irraatii kaasanii developmentii taphattoota irraa kaasanii kilaboota inumaayyuu kilaboonni isaan dursaa turan sadarkaa olaanaatti yeroo isaan bu'a qabeeyyii turan arguu dandeenya. Jimma Abbaa Jifaar mataansaa
liigii olaanaa keessaa ol guddatee gara Pirimeer Liigiitti ol dhufee Pirimeer Liigii irratti immoo shaampiyoonii ta'uu kan danda'e bara gaggeessummaa isaanii yookiin immoo hojiiwwan isaan hojjetaniitiin ashaaraa guddaa leegasii guddaa bu'a qabeessummaa kilaba kanaa irratti agarsiisuu jechuun danda'ama. Gara Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa irrattis yoo dhufte immoo as dhufanii pirezidentummaatiin waggoottan arfan darban waan gaarii nu agarsiisanii kan jiran hagayya 22 hojii gaariidha kan isaan hojjetanii hagayya 22 Gondaritti kan gaggeeffamu haa ta'u garuu siistemni filannoo kanaa akka kanaan dura bara waggoottan arfan darban yeroo obbo Isaayyaas Jiraafa injifatanii gara Federeeshinii Kubbaa pirezidaantummaatti dhufan kanatti Affaaritti yeroo gaggeeffame rakkoo baay'eetu ka'aadha kan ture haa ta'u garuu ammaan akkamittiin gaggeeffaman jedhu dhimma biraa ta'eet akkasumarree pirezidaantii qofa osoo hin taane hojii gaggeessitoota 26 isaan jalatti hojjechuu danda'an 26 kaadhimamtoota kana baaseeti kan inni jiru. Koreen kun Federeeshinii Kubbaa Miilaa Gambeellaa irraa akkasuma namoonni sadii pirezidaantummaaf kaadhimamuuf ulaagaa dhiyeessanii turan haa ta'u garuu ulaagaa isaan dhiyeessan guutuu waan hin taaneef Federeeshiniin Koreen kun guutummaan guutuutti keessaa baasetti kan jiru hojjettoota Beenishaangul Gumuuz nam tokko dhiyaatanii kan turan waan fedheefu ulaagaa kaa'ameetiin deeggarsa argachuu qaban waan argannee fi miseensa keessaati filannooti ala ta'aniiti kan jiran waa'ee Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa marii keenya irratti yeroo ta'an kan deemu ta'a akkuma sila caqasuuf yaali taasisni hagayya 22 filannoon pirezidentummaa Gondaritti taasifama. Sana booda qabxii filannoo sanaa wajjin wal qabatee bu'aa filannoo sanaa wajjin wal qabatee wanta jiru immoo isin biraan kan geenyu ta'a. Kabajamtoota daawwattoota televezyiinii FIB hordofaa kan jirtan ispoortii FIB dha. Dhimma ispoortii biyya keessaa fi biyya alaa irratti bal'inaan marii taasisaatti kan jiru. Yeroo deebinu turtii booda waa'ee dhimma ispoortii baargamaa argannetti kan ceenu ta'a. Nu waliin turaa eessayyuu nabina. Ispoortiin FIB akka tufeetti kan jiru kabajamtoota daawwattoota televezyiinii FIB dhimma ispoortii baargamaatti arganne kan ceenuutu Pirimeer Liigiin Ingiliz bara dorgommii 2022-2023 kaleessa halkan keessa sa'aatii 4 irratti tapha Arsenaal Selhurst Park irratti Crystal Palace waliin taasiseen jalqabeeti kan jiru. Har'as taphoonni tufanii taphataman jiru. Fulhaamii fi Liverpool sa'aatii 8 daqiiqaa 30 irraa kaasuun Bournemouth fi Aston Villa sa'aatii 11 irraa kaasuun Leeds United Wolverhampton Wanderers waliin sa'aatii 11 irraa kaasuun Newcastle United Nottingham Forest kilaba bara kana gara Premier League ol guddatee wajjin sa'aatii 11 irraa kaasuun akkasumas Tottenham Hotspur Southampton waliin sa'aatii 11 irraa kaasuun Everton fi Chelsea immoo galgala sa'aatii 1 daqiiqaa 30 irraa kaasuun taphoota taphatanii tufanii kan dorgamu ta'a. Waa'ee Premier League Ingiliz bara dorgommii kana wajjin wal qabatee waan tokko kaasuuf dheengadda mata dureen jalqabne tokko ture ashu kilaboota tarii sadarkaa olaanaatti dorgomuu danda'u jedhaman filannee kilaboota jaarratti marii taasisaatti kan ture. Torban har'aan itti fakkaataman dogoggora baadheef dhimmoota Arsenaal wajjin wal qabatan irraa ilaalaatti kan ture. Yeroo darbee sagantaa keenya darbeetti immoo waa'ee Liverpool fi waa'ee Manchester City kaasnee haasaatti kan ture. Har'a immoo tarii kilaboota sadarkaa olaanaatti bara kana dorgomuu danda'u miira wal dorgommii olaanaa nutti agarsiisuu danda'u jennee filannee keessaa waa'ee Tottenham, Manchester United akkasumas waa'ee Chelsea kan kaasnee ilaalu ta'a. Mee jalqabarratti waa'ee Tottenham haa jalqabnu. Tottenham jijjiirraa taphattoota irratti bal'inaan hirmaachaatti kan ture bara kana Antonio Conteetiin erga durfamuu jalqabee dasitti Tottenham bara darbee walakkaa bara dorgommichaa irratti ture. Antonio Conteen Nuno Espirito Santoon hojii leenjisummaa Tottenham irraati yeroo gaggeeffaman gara kilabichaatti kan dhufan. Egaan hammuma kanatti illee jijjiirama guddaa nutti agarsiisanii kan jiran taphattoota iskwaadii bara darbee qaban irratti bara kana taphattoota ajaa'ibsoo dinqisiisoo garagarii isaaniitti makataniiti kan jiran iskwaadii bal'ifataniiti kan jiran kanaati irratti immoo waa'ee kilaba kana akkaataatti leenjisaan kun kilaba kana qopheessaa jiru ilaalte fiizikaal fiitnesii taphattoota irratti leenjistoota garagaraa sadii qacaraniiti kan jiran taphattoota irratti egaa akkaataan kanaan dura shaakal Tottenhamitti hojjechaa turee fi amma erga Antonio Conteen garagarichaatti erga dhufeeti asitti jijjiirama guddaa akka jirudha gabaasonni garagaraa eeraa kan turan kilabichatti kan dhiyaatan. Kana hojii wal qabatee tarii wanti nuti kaasuu dandeenyu Tottenham taphoota madaallii gahumsaaf illee biyyoota garagaraarraa naannee taphachaati kan ture. Kilabni kun gahumsa isaanii akka ajaa'ibaatti sakatta'aa waan jiran fakkaata. Shaakala yeroo hojjechiisan daqiiqaa 90 guutuu isa dirree irratti dadhabdura caalaa yeroo dheeraa tarii shaakala yeroo hojjechiisan hamma sa'aatii lamaatti hamma daqiiqaa 120tti kan Antonio Conteen hojjechiisaa jiran fiizikaal fiitnesii taphattoota akka ajaa'ibaatti hojjechaa kan jiran maaliifi daqiiqaa 90 dirree irratti yeroo taphattu daqiiqaa 90 guutuu humna wal fakkaataatiin
dirree keessatti waan qabdu baastee kilaba kee fakkantuuf fakkaatu hin dhaqa. Daqiiqaa 120 guutuu tireeningii kan hojjechisan. Intensity jalqabaatiin akka dhumaatti akkatti. Haala wal fakkaataa ta'e intensity jalqabaa yeroo jiru gahumsa daqiiqaa 90 irraa daqiiqaa 90 guutuu daqiiqaa jalqabaa irratti yeroo baay'ee ilaaltii ta'eef physical fitness taphattoota jalqabsee gaaffiin ka'u taphattoonni yeroo baay'ee stamina wal fakkaataatiin humna wal fakkaataatiin daqiiqaa 90 guutuu fixuunsaa rakkisa. Maybe taphattoota kanneen akka Ngolo Conte qofaa yeroo baay'ee kan caqafaman daqiiqaa 90 guutuu humna wal fakkaataan taphatu jedhama. Chelsea keessatti isa kana nutti agarsiisa taphataan kun amma garuu gara Tottenhamitti daqiiqaa tokkorraa kaasee daqiiqaa 90tti gahumsa agarsiistu humni kee intensitiin kee staaminaan kee tokko gadi bu'in akka hojjettuuf hojii baay'ee ulfaataa ta'e shaakala baay'ee ulfaataa ta'e Antonio Conte hojjechiisa kan jedhu. Leenjistoonni kan isaan hojjechiisan akkuma beekamu daqiiqaawwan 90 jechuun sa'aatiiwwan tokkoo fi walakkaa kan jedhamu sanadha. Gara dirreetti seenanii kan isaan hojjetanii taphatanii kanaa ol hanga sa'aatii lamaa fi akkas walakkaatti isaa gadi taphata leenjistoonni deeman jiru. Sababni isaa gahumsa wal fakkaataa daqiiqaawwan tokko irratti argisiisee fi daqiiqaawwan 81 85 akkasumas 90 daqiiqaawwan dabalataa keessatti argamsiisuu qabu isa jalqaba waliin wal fakkeessuuf jecha jalqaba sababni isaa gahumsa daqiiqaawwan dhumaa irratti agarsiisan daqiiqaa jalqaba waliin wal fakkeessanii itti fufuudha kan isaan dhageessan. Ammaan kana yoo ilaalte Premier League England jalqabaadha kan jalqabeeti kan inni jiru. Premier League yeroo jalqabu winter isa yennu akka bunaatti kan isaanii kan jalqabu waqtiin isaanii waqtii ammaatiin humna olidha kan jiru kan afaan wal qabsiisanii amma hojii isaan hojjechaa jiran tarii gara boodaatti erga Premier Leaguein jalqabee gara waqtiin jijjiiramu sanaaf irree faayidaawwan olaanaa isaaniif qabaata jedhee kan tilmaamu. Haa ta'u garuu Tottenham akkuma kanaan dura kaasaa turre yeroo baay'ee yeroo taphattoota garagarii isaatti fidaa ture kaasnee irratti taasaa ture taphattoota kan akkamittiin fayyadamuu danda'a maal isaan fayyadu jennee Richarlison fa'aa waliin kaafne. Siizini guutuu yookiin immoo bara dorgommii guutuu qormaan isaan Tottenham irraa waliin isaan qunnamu ammaan kana bara kanadha kan jaaru qabu. Sababni isaa bara darbee half season irra dhufaniiti kan isaan Tottenhamin qabatanii leenjisuutti kan qormaan sirriin ammadha kan isaan itti. Sababni isaa kanaan durarree kilaba Nuno Espirito Santos harkatti ture du'aa kaasanii humna lubbuutti horanii haga tokko sochoosu turan. Haa ta'u garuu bara kana taphattoota isaaniif barbaachisu garagarii isaanitti dhufeefira jechuun danda'ama. Haala ajaa'ibanii taphattoota jira taphattoota irratti kan hirmaatan garuu jira taphattoota hirmaatan kanarraati bu'aa qabeessummaan isaan fidan immoo akkamidha kan jedhu tokko dhiibbaa keessa isaan galchisa. Sababni isaa taphattoota garagariitti fidataniiru garagarii isaanitti fidataniiru taphattoonni garagarii isaanitti dhufan kun Antonio Conte sadarkaa tokkootiin gahuu danda'u taphattoota jedhaman kanadha isaanitti amanan kan garagarii isaanitti dhufan. Taphattoota kana faana immoo bu'aa qabeessummaan isaanii taphattoota jalqabaarraa kaaseetti kan itti tilmaamuu danda'e qabxiin funaannachuu yookiin cuurachuudhaan jalqabdu. Taphoota jalqabaa kanarratti qabxii dhabu taanaan taphoota jalqabaa kanarratti qabxiin isaan jalaa bada taanaan dhiibbaa keessadha kan isaan galuu danda'an. So kanaafiyyuu Antonio Conteen kan isaan intensiitii jalqabaatiin haga xumuraatti akka isaan taphattoonni fixan barbaadanii fi waqtii bonaa kana keessa taphattoonni kun qabxii guurrachuu yookiin immoo sassaabbachuu kan qaban yaada jedhu irratti waan Antonio Conteen kanaan dura liigicha sin beeku Chelsea waggaa lamaaf leenjisanii akka turan yaadatama. Chelsea waliin baruma jalqaba dhufan sana shaampiyoonii akka ta'anis yaadatama. Antonio Conteen liigichi isaaniif haaraa miti waggaa lama leenjisanii jechuun bara lamaffaa ittiin hojii leenjisummaa Chelsea irraa gaggeeffaman sana waancaa FA Cup injifatanii tufe kilabicha waliin kan adda ba'an. Bara jalqabaa yaadattoo ta'ee fi bara dorgommii 2016-2017 yeroo isaan Chelsea leenjisuu jalqaban Manchester City Pep Guardiola waliin jalqabee ture. Manchester United Jose Mourinho waliin jalqabee ture. Premier League in English miira wal dorgommii kan nutti agarsiisa jedhamee eegameeti kan ture. Antonio Conteen baruma jalqabaa isaanii kilaboota kanneen bira darbuun of course waa'een Guardiola kaafama ta'e waa'een City kaafama ta'e Guardiolaan kilabicha akka haaraatti ijaaruu qaba ture akka haaraatti kilabicha sakattaamuu qaba ture. Caaseffamni kilabichaa structuring kilabichaa duubarraa kaasee backroom staff irraa kaasee moodela biraatiin akka jalqabamuuf dirqama ture. Klopp garuu ji'a ja'a isaan dura turan Liverpool waliin. Liverpoolis jalgajjallaatii ka'eeti kan ture. Gariin Antonio Conte isaan bara dorgommii 2016-2017 Chelsea waliin shaampiyoonii ta'an sun waggaa lama dura garii Jose Mourinho kilabichumaatiin shaampiyoonii ta'eeti akka ture yaadatama. Waan fedheef wanta waa'ee Tottenham wajjin wal qabsiisnee kaasuu dandeenyu tarii kilaboonni baranaa jijjiirraa taphattoota irratti bal'inaan hirmaatan keessaa tarii jalqaba irratti kaa'uu dandeenya. Daanii Leeviin hojii gaggeessummaa olaanaa Tottenhamti erga jalqaba qabatanii asitti maallaqa olaanaa kan isaan ramadan jijjiirraa taphattootaaf bara kana akka ta'e beekama. Waggoottan 19 darbaniif hojii gaggeessaa olaanaa Tottenham akka turan yaadatama. Kilaboonni London bara kana kilaboonni London Arsenaaliif Tottenham yeroo jalqabaaf jechuun danda'ama.
waggoota dhiyoonya asiin as yoo kaafte ilaalte maallaqa olaanaa kan isaan baasan. Antooniyoo Koonteen immoo yoo ilaalte bara darbeeyyuu taphattoota lama gargarichaatiin makachuun ture jijjiirraa majiitiin illee yaadattoo ta'eef Rodrigo Bentancur fi Dejan Kulusevski taphattoota kanneen lamaan garagarii isaaniitti makanii kan turan. Taphattoonni kunneen lamaan kubbaa miilaa Ingiliziin beekan ture jechuun danda'ama. Kulusevskiin Juventus irraa kan dhufe isa dura Atalantaa keessatti kan beeknu Rodrigo Bentancur taphataan kunis kubbaa miilaa Ingiliziin beeku ture. Garuu taaktika falaasama ofii isaanii qaban sana falaasama isa kun Catenaccio jedhamu sanaaf taphattoonni kunneen lamaan kubbaa miilaa Xaaliyaan keessatti Antooniyoo Koonteen kubbaa miilaa sana waan beekuu fi haaraatti hin taane yaadattoo ta'ee fi siizinii walakkaa yookiin bara dorgommii walakkaa sana Antooniyoo Koonteen Tottenham kilaboota qabxii hedduu walitti qabatan keessaa Liverpool qofa ture kan isa caalu kilaboota qabxii hedduu half season erga Antooniyoo Koonteen gargaraachaa dhufe February 24 booda jechaadha. Kanaaf alatti Manchester City mataa isaa injifataniiti kan turan Liverpoolitiin qabxii gachisaniiti kan turan tarii Liverpool Tottenham injifatee ta'e shaampiyoonaa liigichaa ta'uuf iyyuu carraa qaba ture qabxii lama Tottenham harkatti gateeti kan ture dursaa kan turan Son Heung-min natti fakkaata yoon dogoggoruu baadheef galchiittiin Liverpooliin dursan kan lakkoofse booda irra garuu sadarkaa maaliitti Antooniyoo Koonteen irraati Tottenham demand akka godhu sadarkaan agarsiisuu danda'u bara darbe waan akeekuu danda'u kun agarsiisanii kan turan. Bara kana egaa waancaan addunyaa haalan amaleeffatamneetiin tarii taphoonni Pirimeer Liigii Ingiliz torbanoota 16 booda gaggeeffame booda akka jalqabuun beekama. Kaataan irratti inni kunis tarii taphattoota hedduullee garasitti arguu baatan taphattoonni Tottenham keessa jiran gareen biyyaalessaa isaanii waancaa addunyaa irratti hirmaatan bakka gareen biyyaalessaa waancaa addunyaa hirmaachuu irratti argachuuf filatamuudhaaf fakkeenyaaf amma ittisaarratti Clement Lenglen taphataa Baarseloonaa keessatti beeknu garee biyyaalessaa Faransaay akka taphatuu beekama. Bara kana waan gaarii nutti agarsiisuu danda'a jennee kan eegnu ta'a. Waa'ee Manchester United haa ceernu. Manchester United irraa maal haa eegnu waan jedhuuf United leenjisaa haaraa falaasama haaraa kanaan dura qabicha keessatti hin amaleeffatamne gara garichaatti bara kana gaa hojii isaanii jalqabatanii kan jiran Erik ten Hag kanaan dura Ajax keessatti ture rejireessaan bu'a qabeessummaa isaaniitis kan beeknu waancaa Erediviisiyoo sadii injifatanii kan turan. Gara United yoo dhufan garuu jijjiiraan taphattoota qixa barbaadamuutiin hammam deemaafii jira. Tokkoffaa kilaboota taphattoota attract gochuuf yookiin taphattoota ofitti harkisuuf dirqama Champions League irratti hirmaachuu qabda. Profiiliin kee waggoottan darbanii gaarii ta'u. Amma Manchester United taphattoonni baqachaa waan jiran bifa fakkaatuun Frenkie de Jong sadarkaa maaliitti Manchester United makamuu akka hin barbaanne irra deddeebiitiin gaafachaa akka turan hin beekama. Tiiler Malasiyaa kanaati alatti Lisandro Martinez Ajax keessatti ofiisaanii beekan Christian Eriksen jijjiiraa bilisaatiin Brentford City waliin bara darbee ture gara Manchester United fiduutiin ture kan jalqaban kana booda jijjiiraa taphattootaaf ammas maallaqni isaaniif ramadame kilaba kana akka haaraatti ijaaruuf waan isaan irraa eegamu jira. Garaagarummaan falaasamaa Manchester United keessatti amaleeffatamee jira. Erik ten Hag falaasama haaraa qabatanii dhufanii kan jiran. Erik ten Hag mataan isaa kubbaa miilaa Ingiliziif nama haaraadha. Kanaan dura Ingiliz keessa homaa gaaffii qabu. Ingiliz the most competitive league UEFA'n waggaa waggaatti koefficientii baasu qaba. Miira wal dorgommii olaanaa liigota irratti mul'atu irratti hundaa'e jechaadha. So Manchester Premier League Ingiliz miirri wal dorgommii olaanaa irratti mul'atu sadarkaa jalqabaa ta'eeti kan jiru. La Liga caalee, Bundesliga caalee, Serie A caalee. Erediviisiyoo moo ilaalte siin fixa. Erediviisiyoon immoo sadarkaa torbaffaarra jira. Ajax achitti amma liigii sana keessatti kilaboota akkamiiti kan isaan chaampiyoon chaalenjii isaan godha yoo jette tarii PSV Eindhoven darbee Feyenoord mul'achaa ture. Waggoottan lamaan sadan darban garuu PSV Eindhoven qofa ture. Al takka AZ Alkmaar yeroo Covid liigicha akka haqamuuf weerarri vaayirasii koronaa mul'atee ture. Yeroo sana AZ Alkmaar Ajax waliin xiqqoo ishee wal sukkumaa ture jechuun danda'ama. Kanaaf jedhatti Premier League keessatti Guardiola Manchester City dursaa jira, Jurgen Klopp Liverpool dursaa jira, Antonio Conte Tottenham jira. Kanaaf jedhatti Mikel Arteta liigicha hin beekaa Manchester City keessatti gargaaraa leenjisaa ta'ee ture. Yaadatamaa Thomas Tuchel jira, leenjisaa garee ajaa'ibaa ijaaraati kan jiran. Liigii kana keessatti maal nutti agarsiisuu danda'u waan jedhu gaaffii biraadha. Jijjiiraa taphattootaa irrattis immoo qixa barbaadamuutiin hirmaachaa jiru Manchester United waan jedhus gaaffii jira. Akka walii galaatti wanti kaasuu dandeenyu garuu bara dorgommii kana wajjin wal qabateedha waan ta'eef mata dureen keenya har'aa Manchester United irraatii bara kana hammam dimaandi godhama waan jedhu tarii sadarkaa Manchester City faatti sadarkaa kilaboota gurguddoo kanaatti chaalenjii gochuu dhiisuu danda'a. Wantoonni faaktaroota sila kaasee wajjin wal qabatee jechaadha. Wanti kilabicha akka haaraatti lafaa kaasanii ijaaruudhas waan ta'eef garaagarummaan falaasamaas ture. Zeeroo irraa kaanii kilabicha ijaaruudha waan ta'eef Erik ten Hag bara kana yeroo sakatta'insaa waan dabarsanitti fakkaata. Yeroo sakatta'insaa hanqinni kilaba kanaa eessadha. Taphataa isaa kamtu kilaba kana gadhiisee deemuu qaba. Bara dhufoo amajjiirrattuu
jijjiirraa foddaa jijjiirraa taphattoota lama sadiitiin waan fiix godhamaa. Yeroo itti barnoota fudhatan kan isaan ta'u Jurgen Klopp liigii isaanii faaraadha tokko. Jurgen Klopp yoo ilaalte gara Liverpool yeroo dhufan inumaayyuu haaf siizinii yookiin immoo walakkaa bara dorgommiitti ture kan dhufanii bara jalqaba dorgommii isaaniis yoo ilaalte qorumsa guddaadha ture kan isaan eeggate. Even Pep Guardiola yoo ilaalte bara dorgommii jalqabaa isaatiin Antonio Conteetiin caalaa miti kan waancaa Antonio Conteen kaase sana boodadha jalqabaa kaasanii kilaba isaanii kan isaan ijaaraa dhufan baakruum staafirraa gaafata sheefota nyaata hojjetan waliin irree waa wal qabatudha garee tokko uumuuf yookiin immoo garee tokko garee si waliin deemu ijaaruuf. Erik ten Hag gara Manchester United erga dhufe yoo ilaalte tapha falaasama mataa isaa waliin wal fakkaatu falaasama inni hordofu taphattoonni akka taphataniif pre-season irratti yookiin immoo gahumsa of madaallii kilabootaa irratti tapha taphataniitiin agarsiisaniiti kan isaan jiru maal akka taphachuu barbaadan dirree irratti maal akka agarsiisuu barbaadan falaasuma kanaan dura Bayern Munich garee ol guddattoota garee B keessatti beeknu yookiin garee B keessatti beeknu akkasuma immoo Ajax keessa erga deemanii falaasama agarsiisan gara Manchesteritti fiduu akka barbaadan ifaan ifatti mul'atee ture. Leenjisaniiti kan turan kilaba biraa Neezerlaandii keessatti jechaadha. Garuu yeroo baay'ee shaakala isaan keessatti roondoo hojjechiisuutu hin beekamu. Roondoo jechuun kubbaa miilaa Biraasiil keessatti amaleeffatame sana taphattoonni bakka dhiphaa keessatti kubbaa walitti daddabarsaa dibil paasiitiin sadarban jechaadha. Tiriyaangilii yookiin immoo rog-sadee hojjechaa. Rog-sadiiwwan garaagaraa amma faayinaal sardii yookiin immoo zoonii sadaffaa isa naannoo saanduqa peenaaltii garee faallaatti rog-sadii garaagaraa hojjechaa kubbaa walitti daddabarsaa tokko lama jecha gara zoonii garee faallaa weeraruutiin kan beekamu. Gareen isaanii Ajax keessatti kan agarsiise kanadha. Pireesiingii irratti baay'ee tolereetu akka hin goone hin beekama. Tarii Manchester United immoo pireesiingii wajjin wal qabate kanaan dura wanti waa'ee Manchester United kaasnu hin beeknu. Leenjisaan yeroo kilabichaa kan turan Ralf Rangnick illee waan kana yaalaniiti kan turan. United garuu ittuma bacancaratee beektamiti. Garaagarummaa guddaa uumame kan Solskjaer. Yeroon si kaasee siif barbaadu waan isaan taphachuu barbaadan guutummaan guutuutti argameera jechuun ni danda'ama. Bara kana Premier League taphattoota kilaboota Premier League faana tokko tokkotiin kan isaan taphatan. Taphattoonni Premier League kilaboonni Premier League keessa taphatan tapha akkamii akka taphatan dorgommii akkamii keessa akka dhufan kondiishinii akkamii keessa akka dhufan guutummaan guutuutti bara of ilaalanidha jedheen kan namanu. Bara kana guutummaan guutuutti Manchester United irraa sadarkaa Pep Guardiola Manchester City yookiin immoo Jurgen Klopp Liverpool yookiin akkuma Arsenal Mikel Arteta irraa eeguun sadarkaatti eegamu natti hin fakkaatu Manchester United irraa. Haa ta'u garuu sadarkaan isaan top 4 galanii xumuru jechuun Manchester galanii xumuru taanaan Manchester United akka waan badhaasa wayii argataniittidha kan tilmaamu. Mataa dhukkubbii kilabichaa leenjisaa kanaa ta'uu kan danda'u tarii Manchester United keessatti yeroo baay'ee waan taasifamu inni leenjisaan tokko yeroo dhufu leenjistoota dhiibbaa keessa galchuutiin miidiyaalee irratti bobba'anii kan jiran taphattoonni seenaa qabeeyyii Manchester United waan kan akka Rio Ferdinand fa'aa Roy Keane fa'aa leenjistoota qeequu leenjistoota dhiibbaa keessa seensuutiin kan beekaman. Tarii Rio Ferdinand Roy Keane jira Paul Scholes illee darbee miidiyaa irratti mul'ata. Tarii gaa waan fedheefu tarii leenjisaan kun jalqabarraa qabxiin jalaa yoo babbade qixa barbaadamuuti Manchester United perform gochuudhaaf hubaate obsuu fi qabu amantaan jedhu jiraachuu qaba. Kanaaf ilatti gaamee waa'ee Chelsea gabaabsinee kaasnee gara dhimma keenya xumuruutti hafennu. Chelsea illee bara kana taphattoota garaagaraa dhabaate kan jiru. Amma fakkeenyaaf Marcos Alonso dhufaatii Kukureeyyaa wajjin wal qabatee taphataa kana dhabuu danda'a. Taphataan kun gara Barcelona deema jedhamaati kan jiru. Kanaaf ilatti Anthony Rudiger taphataa cimaa sarratti erga John Terry kilabicha gadhiiseeti. Chelsea akka seenaa isaatti taphattoota cimoo argee keessaa tokkodha. Taphataa kana waliin milkaa'inoota garaagaraa gonfatanii kan jiran. Andreas Christensen taphataa lammii Denmark Barcelonaaf bilisaan kennanii kan jiran. Kanaaf ilatti Romelu Lukaku maallaqa olaanaatti baasanii bara darbee Inter Milan irratti mallatteessifatanii turan. Taphataa kanas Inter Milaniif deebisanii ergisaan kennaniiti kan jiran. Sala fuulduratti taphataan isaan fidan Raheem Sterlingidha. Amma dheengadda taphataa tokko Chukwuemeka taphataa jedhamu tokko Aston Villa irratti mallatteessifanii kan jiran. Taphataan kun Aston Villa keessatti ga'umsa ol guddataadha. Taphataa ajaa'ibaa akka ta'e beekama. Aston Villa yeroo darbee sagantaan geettuu geezeree tokko ture. Hooggansa kilaboota Premier League 20 dabalatee jechaadha. Abbaan qabeenyaa Chelsea amma Todd Bowlin hojgaggeessaa olaanaa Aston Villa waliin walitti dhufanii waa'ee taphataa kana mari'atanii kan turan. Taphataa kana mallatteessifachuuf Barcelonaan paawundii miliyoona 3 dhiyeesseeti kan ture. AC Milan illee taphataa kana mallatteessifachuu kan barbaadu beekama ture. Carneccio Kumakaa jedhama taphataan kun. Garee ol guddattoota Aston Villa keessaati kan dhufe. Waggoottan 12 darbaniif Aston Villa keessa kan ture. Kanaaf ilatti garee ol guddattoota garee biyyaalessaa Ingiliz umurii 19 gadii keessatti yeroo darbee waancaa Awurooppaa umurii 19 gadiitiin garee biyyaalessaa Ingiliz wajjin
Cheelsiin ga'umsa ajaa'iba agarsiisee kan ture. Waancaa FA Cup gurguddattoota bara 2020-2021tiin Aston Villa keessatti ga'umsa ajaa'iba agarsiisee kan ture. Taphataa amalaan tarii amala lakkoofsa 8 qabu. Amala lakkoofsa 8 lakkoofsa 10 qabudha. Bakka sanatti Mason Mount Kai Havertz Chelsea akka tajaajilan beekama. Tarii ammoo kaayyoon isaanii maal fakkaata? Taphataa perfect number 9 yookiin immoo strikerii jettu hin qabanii. Timo Wernerii gadhiisuuf jechaa kan jiran. Romelu Lukaku Inter Milan dabarsanii kan jiran. Akkanatti fakkaatutti Sterling mataan isaa qarqara irraatii ka'ee gara keessaatti seenuutiin kan beekamu. Taphattootuma akka kana baay'isanii taphattoota irraatii taphattoota amala midfielderii ta'anii offensiivii ta'an fakkeenyaaf Manchester City bara darbee yaadattooteef taphataa perfect number 9 yookiin immoo strikerii jettu malee galchii bara dorgommichaatiin galchii 98 lakkoofsee kan dorgome. Strikerii malee taphatee jechaadha. Toomaas Tucheelis kaayyoon isaanii kana fakkaata. Taphattoota amala offensiivii qaban carraawwan galchii uumuu danda'an walti baay'isuun Mason Mount yoo ta'e Kai Havertz yoo ta'e Christian Pulisic jira taphattoota kanaa walti baay'isanii isaan irraatii galchiiwwan oomishu liigicha keessatti akka gaariitti perform gochuu waan barbaadan fakkaata. Chelsea irraa bara kana maalaa eegu waan jedhuuf hirmaannaa Champions League waan argatu fakkaata. Maybe kan Arsenal, kan Liverpool, kan Manchester City, kan Tottenham wajjin wal qabsiisee ilaaltu tarii Chelsea xiqqoo ishee baalaansii isaa dhabuu danda'a amantaan jedhu jira. Maaliif taphattoonni garicha gadhiisan qixa barbaadamuutiin garicha keessa taphattoonni bakka hin buufamne waan jedhamu jira. Kulibaaliin dhufeera of course. Kulibaaliin garuu qofaasaa maal gochuu danda'a? Kukureeyyaan dhufeera. Kukureeyyaan Manchester City waliin caalbaasii irratti maqaan isaa deebiitiin ka'aa kan ture. Bakka Ben Chilwell taphatu sanatti kan taphatu. Chilwellii fi Sterling iyyuu sarara bitaa irratti Chelsea akka ajaa'ibaatti carraawwan galchii uumee gara fuulduraatti dorgomaa cimaa akka ta'u gochuu danda'u waan jedhamu jira. Tarii waan kana gabaabsinii kaafnee gara xumuraatti argamu. Chelsea yoo ilaalte ani guutummaan guutuutti akka miidhuuleen garaagaraa jedhanitti miidhamaadha yookiin immoo taphattoota hanga jedhamu dhabeera jedheen tilmaamu. Sababni isaa Andre Christensen yoo ilaalte bara dorgommii kanaatiin taphoota 19 qofaadha kan taphate. Even isa caalaa taphataan Chalobah tapha Premier League irratti hirmaatetti kan jiru. Akkasuma Marcos Alonsoon miidhama Chilwell waliin wal qabatee gara dirree haaseenuu iyyuu malee erga Chilwell miidhameetiin asidha gara dirree seenee kan taphachaa ture. Even yoo gaddii sirree uumaa waan amma kana miidhama qabu natti fakkaatu bakkichatti sababa isaa Kurillaan gara garii kanatti dhufeera. Even karaa Cesar Azpilicuetaan guutummaan guutuutti tureera keessa Chelsea keessa garuu gama fuulduraan yoo ilaalte dirree fuuldura irratti taphataan isaan baasan yookiin immoo dhaban jettee tilmaamtu Romelu Lukaku qofaadha. Romelu Lukaku irraati bara darbe gamsaan isaan tilmaamanii gara garichaatti fidan guutummaan guutuutti implement yookiin immoo gara dirree irratti agarsiisa jechuun hin danda'amu. Bakka inni gadhiise kanaaf yoo ilaalte taphattoonni kanneen akka Raheem Sterling dhufaniiru authentic strikerii ta'anii akka Robert reference number 9 ta'anii akka Romelu Lukaku gargaaruu haa baataniif malee cimina tokko Chelseatti dhufanii dabalamanii jechuu dandeenya. Sarara gidduu irratti yoo ilaalte taphattoonni akkuma kanaan dura jiranittidha kan isaan jiran. Saul Niguez qofaadha kilaba kanaan ergisaan gara Atletico Madrid kan deebi'u. Gama biraatiin yoo ilaalte ergisarra taphattoonni turan ga'umsa olaanaadha kan agarsiisan. Billy Gilmour jiru, Gallagher jira, Armando Royan bara darbe half season yookiin walakkaa bara dorgommiitti irratti gara Southamptonitti makamee ga'umsa olaanaa agarsiise gara kilaba kanaatti deebi'ee kan jira. Michi Batshuayi ammas sarara fuulduraa irratti jira taphattoota jiranidha. Taphattoota kanatti taphattoota dhabuu qofa osoo hin taane kan isaan qaban leenji isaa gaariidha kan isaan qaban. Leenji isaa ga'umsa olaanaatiin taphattoota ga'umsa isaanii baasanii akka isaan mul'isan gochuu danda'u leenji isaa qabu. Leenji isaan kun immoo Thomas Tuchel taphattoota kanatti fayyadamee ga'umsa olaanaa kilaboota kana faana sadarkaa Champions League hirmaannaa Champions League argachuu carraa qabu olaanaa kan hin tilmaamu. Sababni isaa gama biraatiin taphattoota garee biraarraaf gara garee isaaniitiif carraan isaan fiduuf qabanis ammas olaanaadha. Almost guyyootawwan 25-26 fuddaa jijjiirraa kanaatiin hafaniiti kan isaan jiran. Amma September tokkotti waan turuuf fulbaana tokkotti akkan isaaniitti waan turuuf fuddaan jijjiirraan kun gara garii isaaniitti irree taphattoota baay'ee yookiin immoo taphattoota barbaadan 2-3 gara garii isaaniitti carraan isaan fiduuf qaban olaanaadha amantaa jedhu. Waan fedheef dursaan taphattoota Chelsea Cesar Azpilicuetaan waggoottan 10 darbaniif kilabicha keessa tures kontiraataa haaraa ji'oota 12 dhufaniif garicha waliin isa tursuu danda'an malattii siira jedhamee kan jiru Chelsea har'a galgala sa'aatii 1:30 irraa kaasuun Everton leenjisaa isaanii kanaan dura Everton leenjisaan Everton Frank Lampard akka ta'e beekama. Frank Lampard immoo kanaan dura Chelsea leenjiseeti kan ture taphataa seenaa qabeessa Chelsea akka ta'e
isin beekama bara darbee liigicha keessa turuu mirkaneeffachuuf dirqama Chelsea injifachuu qaba turanii Frank Lampard Chelsea injifachuun isaa yaadatama waan fedheef taphni Chelsea irra taasifamu inni gama waan fedheef kabajamtoota daawwattoota televezyiinii A5 hordofaa kan turtan ispoortii A5 dha immoo ispoortii biyya keessaaf biyya alaa irratti bal'inaan marii taasisaati kan turre istuudiyoo keessa kasii waliin ture ani jireenyaa dinqiisaa fi Ashannaafi Darajee ogeessa kaameraa keenya Oliyaad Badhasaa waliin ta'uun turtii taasisneeti kan jiru yeroo ta'an dhimmoota biroo qabannee walitti deemnus nagaan tura horaa bulaa deebaana.